Video darbe keessatti maximization ilaalle turre amma immoo minimize ilaalla akkamitti graphical solution irratti minimize karaa graphical solution ilaa akkamitti solve goon fayyadamsanii yoo isin tore like godha subscribe illee godha akka nama bira gahuuf share illee godha amma equation kan dalagna minimize z is equal to 400x plus 200y 9x plus 4y greater or equal to 360 3x plus 12y greater or equal to 60 xy greater or equal to 0 kajedhu kana minimization isa barbaanna jechuudha. Optimal solution gaaf minimize ta'u greater or equal to kun ammoo negativity constraint jedhama kun ammoo objective function jedhama kunniin constraint jedhama jechuudha. Amma gara calculation itti tarra jalqaba inequality nu kenname gara equality itti jijjiirra jechuudha. Amma 9x plus 4y is equal to 360. 3x plus 12y is equal to 60. Xy is equal to 0. Amma inequality irra gara equality itti jijjiirreerra jechuudha. Amma immoo tokko tokkoon barbaadaa deemna gatii x fi gatii y isaa 0 godha. Equation jalqabna 9x plus 4y is equal to 360 kanan jalqabnaa jennu gaafa x kiyya 0 ta'e gatii y kiyya meeqa ta'a gaafa y 0 ta'e gatiin x meeqa ta'a ka jedhu san amma equation kana irraa barbaannaa jechuudha. Gaafa x 0 ta'e gatiin y meeqa ta'a equation kana irratti gaafa y 0 ta'e immoo gatiin x meeqa ta'a ishi x 0 agoonu equation 9x plus 4y is equal to 360 jedha. 9 times x is 0 gaafa 0 plus 4y is equal to 360 ta'a. 9 times 0 is 0 da plus 4y is equal to 360 da 0 plus 4y jechuun 4y da is equal to 360 4y is equal to 360 irra afurii goona karaa lamaan iyyuu afurii firra afuriin bada y is equal to 360 afurii gisee rumee arganna 90 argan gaafa x 0 ta'u gatii y meeqa ta'a 90 ta'a jechuudha. Ammallee equation 9x plus 4y kanarraa maal barbaanna 9x plus 4y is equal to 360 gatii kanarraa gatii y 0 goone gatii x barbaanna jechuudha. Ishi 9x plus 4 times 0 gatiin y 0 ante is equal to 360 9x plus 4 times 0 jechuun 0 da is equal to 360 jechuudha. 9x plus 0 jechuun 9x mataa is equal to 360 9x is equal to 360 irra sagalii goona karaa lamaanuu sagalii firraa jechuudha. Sagaliin badaa eegsanii x kenname gataa x is equal to 360 sagalii gisee rumee arganna 40 arganna jechuudha. Gaafa y 0 ta'u gatiin x meeqa ta'a 40 ta'a. Amma equation tokko dalagne irra equation lammaffaatu hafee jechuudha. Equation lammaffaa 3x plus 12y is equal to 60 ka jedhu kana 3x plus 12y is equal to 60 ka jedhu kana jechuudha. Amma gaafa x 0 ta'u gatii y meeqa ta'a gaafa y 0 ta'u gatiin x meeqa ta'a ka jedhu san barbaannawwan gaafa x 0 ta'u gatii y meeqa ta'a gaafa y illee 0 ta'u gatiin x meeqa ta'a san barbaanna. Equation keenya 3x plus 12y is equal to 60 ka jedhu kana 3 times gatii x 0 yoo goone 0 plus 12y is equal to 60 da 3 times 0 is 0 da plus 12y is equal to 60 ta'a 0 plus 12y jechuun 12y ta'a is equal to 60 da 12y is equal to 60 over 12 goona 12 bada y is equal to 5 ta'a. Gaafa x 0 ta'u gatii y meeqa ta'a 5 ta'a jechuudha.
ammallee equation makanatti gatii y 0 goone hojjan 3x plus 12y is equal to 60 3x plus 12 times 0 gatii y 0 dhenne irra is equal to 60 3x plus 12 times 0 jechuun 0 dha is equal to 60 3x plus 0 jechuun 3 maqaa ka'a is equal to 60 3x is equal to 60 over 3 ta'a 3 hin bada x is equal to 60 yeroo 3 jechuun meeqa ta'a 20 ta'a jechuudha. Gaafa y kiyya 0 tokkotiin x meeqa ta'a 20 jechuudha. Amma kana arganneerra amma mootu both equation ka walirratti dalgamsa walirratti dalaynaa jechuudha. Maal barbaaduuf intersection isaanii barbaaduuf bakka sararoon itti wal qaxxaamuran san barbaaduuf jechuudha. Bakka equation 3x plus 2y fi 9x plus 4y itti wal qaxxaamuran san barbaaduuf both equations simultaneously jedhamu san barbaannaa jechuudha. Akkamiin barbaannaa kan jedhu immoo elimination method fayyadamnee barbaanna. Equation keenyatti kan jalqaba 9x plus 4y is equal to 360 equation kana kan ammotu 3x plus 12y is equal to 60 kan jedhu kana maal goonare both equation isa barbaannaa jechuudha. Akkamiin barbaannaa elimination method fayyadamnee barbaanna. Elimination method fayyadamuuf tokko gaafa walirraa hir'ifnu jijjiiramaan tokko 0 nu ta'uu qaba. X minus x 0 yookaan ammoo y minus y kenna 0 ta'uu qaba jechuudha. Amma saniif maal goonare wal fakkeessuu qabna. Wal fakkeessuuf ammoo equation jalaa kana 3 hin baay'isaa jechuudha. 3 times 3x ka gubbaa naa fakkaatuuf ka jalaa 3 hin baay'isa. Plus 12y is equal to 60. Kana jechuun 3 times 3x 3 times 3x plus 3 times 12y is equal to 3 times 60 kana naa kenna jechuudha. 3 times 3x jechuun 9x naa kenna plus 3 times 12y jechuun ammoo 36y naa kenna is equal to 3 times 60 jechuun ammoo 180 naa kenna jechuudha. Amma kana argadhee jira amma ammoo walirraa hir'isa. Akkamiin walirraa hir'ifna ka'ee dhufu ammoo 9x plus 4y is equal to 360 equation kenna kana minus elimination method fayyadamne jedheera isa kana fayyadama amma mootu ka'e wal fakkeesseera waan ta'eef 9x plus 36y is equal to 180 kana walirraa hir'isaa jechuudha. Ishi 9x plus 4y is equal to 360 minus 9x plus 36y is equal to 180 kan 9x minus 9x jechuun 0 dha plus 4 minus 36y jechuun ammoo minus 32y naa kenna jechuudha. Minus 32y is equal to 360 hir'isu 180 jechuun ammoo 180 0 plus minus 32 jechuun 0 minus 32 ta'a minus 32y naa kenna is equal to 180 qaba jechuudha. Isa kana qaba amma minus 32y is equal to 180 ke jedheen kan over minus 32 kara lamaanuu 32 negative 32 fi 32 negative 32 negative 32 badaa jechuudha. Gaafa san y is equal to 180 over minus 32 naa kenna. Kana jechuun ammoo gatii meeqa naa kennare minus 5.625 naa kenna jechuudha. Minus 5.625 kana naa kenna y kiyya gatii y kiyya isa kana ta'a jechuudha. Amma ammoo gatii x barbaada. Gatii x amma equation ma jalqaba kana galchine ilaallu. Equation maal jedha 9x plus 4y is equal to 360 jedha. Gatii y hin qabna gatii y kenna minus 5.625 dha. 9x plus 4 times
gatiin y meeqa inni ree minus 5.625 4 times minus 5.625 dha is equal to 360 9x plus 4 times minus 5.625 namoota meeqa nuu kenna 22.5 nuu kenna jechuudha minus 22.5 nuu kenna is equal to 360 9x plus minus 22.5 jechuun 9x minus plus times minus jechuun positive wayita negative walitti baay'ee negative arganna 22.5 arganna is equal to 360 ta'a 9x is equal to amma kana garas dabarsina gisee garas taroomotu positive ta'a jechuudha 360 plus 22.5 ta'a 9x is equal to 360 ta'uu 22.5 jechuun ammootu 382.5 nuu kennaa jechuudha. Amma kana 9x barbaadaa jirra waan ta'eef 9x is equal to 382.5 dha. Amma kana maal goonare 9x is equal to 382.5 over 9 kara lamaanuu sagalii irra sagalii goona sagaliin bada x is equal to 382.5 hiruu sagalii jechuun meeqa nuu kennare 42.5 nuu kennaa jechuudha. X is equal to 382.5 over 9 jechuun 42.5 amma kun gatii x kennaan gatii y meeqa gatii y minus 5.625 dha gatiin x ammootu 42.5 pointiin tuni lamaan pointii maaliiti yoo jenne bakka intersectioniiti bakka sararoonni kenna lamaan 9x plus 4y is equal to 360 fi 3x plus 12y is equal to 16 itti wal qaxxaamuransanii jechuudha. Amma pointii dhumaa argannee jirra amma pointoota kenna ka arganne sanniin bakka tokkotti finnee barreessinaa jechuudha. Amma jalqaba pointii A jedhee haa fudhadhu. A haa godhu point A jechuun ka 9x plus 4y is equal to 360 irraa argadhe 090 fi 40 kanaa fudhadhu 090 A haa godhu ka ta'an immoo B haa jedhuuni B illee maalirraa argadhe 40 kana B haa godhadhu ka 9x plus 4y is equal to 360 irraa argadhe jechuudha 40 haa godhadhu eegasanii point C haa godhu point C haa jedhuuni point C 05 haa fudhadhu ka 3x plus 12y is equal to 60 irraa argadhe jechuudha. Ishi point D haa jedhuun eegasanii point D illee 20 haa godhu 20 jechuun illee 3x plus 12y is equal to 60 irraa argadhe jechuudha. 20 eegasanii point E haa godhu point E namoota bakka intersection isaanii bakka pointiin equationii lamaan itti wal qaxxaamuran equationii 9x plus 4y is equal to 360 fi 3x plus 12y is equal to 60 bakka isaan lamaan itti wal qaxxaamuransanii gatii x meeqa arganne 42.5 arganne 42.5 fi gatii y meeqa arganne minus 5.625 arganne jechuudha. Minus 5.625 arganne amma kanarra giraafii keenya irratti wal qabsiifnaa jechuudha. Pointoota amma arganne kanarratti giraafii irratti wal qabsiifna giraafiin keenya kana. Eshi gatiin x 20 dha 20 ka jenneen gatiin x kaminni isa jenneef yoo ta'e point D 20 gatii jedhu kana gatiin x ka biraa ammootu 40 gatiin 40 point B ka isa 9x plus 4y is equal to 360 irraa arganne 40 kana ka biraa 42.5 dha gatiin x 42.5 ka jedhamu gatii kaminni yoo jenne ka intersection irraa equationii lamaan irraa arganne kana jechuudha. Akka biraa ammootu gatii y negative 5.65 kana jechuun eessaa fuune ka jedhuuf kan intersection irraa arganne sanii ka biraa gatii y 5 dha gatii y 5 eessaa dhufe jedhuuf ammootu 0.5 ka jenneen kana point C irra ka kenne ka 3x plus 12y is equal to 60 irraa arganne kana ka biraa ammoo point 90 dha gatii y kenna gatii y 90 eessaa dhufe jedhuuf ammootu 9x plus 4y is equal to 360 irraa arganne kana jechuudha. Amma pointii kanneen wal qabsiisaa deemna. Amma jalqaba point A jedhee kakaa'e kana ilaallu point A jechuun 090 isa jedheen kana 090 jechuun gaafa x kiyya 0 ta'u y kiyya meeqa 90 jechuudha.
isa kana jechuun 090 dha jechuudha. 090 ka biraa immoo ka b irra kaa'e kana 40 jedhee ka kaa'e kana jechuudha. Gaafa x kiyya 40 ta'u y kiyya meeqa 0 dha. Kana jechuun 40 0 isa nuun kana jechuudha. Ka biraa immoo pointii kun a dha kun b dha pointii c tu jira pointii c jechuun ka 05 jedhee kaa'e kana. Gaafa x kiyya 0 ta'u gatii y kiyya 5 kenna 05 pointii tanaa jechuudha si. Eegasanii pointii d dha pointii d namoota 20 0 jedhee ka kaa'e. Gaafa x 20 ta'u y kiyya 0 ta'a 20 0 pointii tanaa jechuudha. Amma pointoota kanneen wal qabsiisaa deema. Ka biraa 090 fi 090 kanaa fi pointiin 40 jenneen 40 jechuun pointii tanaa fi pointiin tuni equationii kamii fi 9x plus 4y is equal to 360 kanaa fi eessa arganne equationii kanarraa arganne jechuudha. Saniifuu pointii 090 fi 40 wal qabsiisaa jechuudha. 090 fi 40 wal qabsiisaa jechuudha. Amma kuni 090 fi 40 dha jechuudha. Pointiin kun ka biraa immoo pointii 20 fi 05 jedhuun kuni ka equationii kamiiti yoo jenne dursa 40 fi 090 ka equationii 9x plus 4y is equal to 360. 9x plus 4y is equal to 360 jechuudha. Ka biraa equationii pointii 20 fi 05 05 fi 20 isarraa argate 3x plus 12y is equal to 60 dha jechuudha. Pointii kanneen lamaanillee akkanatti wal qabsiisa. Pointiin kun ka equationii kamiitire straight line kun ka equationii 3x plus 12y is equal to 60 jechuudha. Amma kan argannee jirra. Amma bakka feasible regionii kennaa barbaannaa jechuudha. San booda optimal solutionii kenna barbaannaa jechuudha. Amma wanni nu barbaadaa jiru kun minimizationiidha waan ta'eef minimizationiin garamitti dibama? Gara gubbaatitti ol dibama. Minimizationiin gara gubbaatitti ol dibamaa jechuudha. Asii ol dibamaa jechuudha. Minimization waan ta'eef greater or equal to waan ta'eef sarara kanaa fi isaa olii jechuudha. Sararri kun maa inni ree equationii 9x plus 4y is equal to 60 ennunii jechuudha. Amma pointii kan fudhanna ree pointii kana fudhanna pointii kana jechuun 40 pointii ennuun tanaa jechuudha. Ka biraa immoo pointii kan fudhanna pointii kana fudhanna pointiin tun taminni 090 ka jennuun kana jechuudha. Amma 00 fi 05 fi 20 kenna optimal solutionii kenna keessa galuu hin danda'amu. Maaliif yoo jenne asii ol dibama waan ta'eef asirraa oli waan ta'eef sarara kanatu daangaa nu godha. Sararri 9x plus 4y 300 is equal to 360 kanatu daangaa nu ta'a. Saniifuu pointii nu fudhannee optimal solutionii isaa barbaannu pointii 40 fi pointii 090 jenneen tanaa jechuudha. Isa 9x plus 4y is equal to 360 irratti argaman sanii jechuudha. Amma optimal solutionii isaanii barbaanna. Amma optimal solutionii isaanii barbaannaa jechuudha. Pointii nu optimal solutionii barbaannu pointii kam yoo jenne pointii 40 fi pointii 090 tiif optimal solutionii isaa barbaannaa jechuudha. Amma pointii A jedhee haa fudhadhu pointii tam 090 fi pointii B jedhee haa fudhadhu pointii B tamini 40 kana B godhee haa fudhadhu jechuudha. 40 pointiin tunniin maaliif optimal solutionii isaan barbaannu isa jedhu saniif 05 fi 20 pointii kanneen maaliif hin barbaanne isa dhufamotu feasible regionii kennaan ala waan ta'aniif infeasible waan ta'aniif optimal solutionii kenna keessatti galuu hin danda'an. Saniifuu optimal solutionii bakka nuti barbaannu bakka inni dibame irraa gara sittiisan maaliif greater or equal to waan ta'eef minimization problem waan ta'eef jechuudha. Amma optimal solutionii akkamiin barbaanne jedhuuf equationii kenna jalqaba 400x plus 200y jedhe isa keessa galchina. Minimize z is equal to 400x plus 200y jedha jechuudha. A kiyyaaf haa dalagu A jechuun 090 dha. 400
x kiyya meeqa 0 dha times 0 plus 200 times y kiyya meeqa 90 jennaan 400 times 0 jechuun 0 plus 290 jechuun ammoo meeqa taare 18,000 ta'a jechuudha. 18,000 0 plus 18,000 nammootu 18,000 naa kenna 0 onnoon qabu. Point F kan argadheera. Point B illee haa barbaadu. Point B jechuun point kam goone 40 kana jechuudha. Equationin keenya maal jedha? Z is equal to 400 x plus 200 y jedha. Pointiin keenya kaminirree pointiin nu asii qabnu 40 kana 400 times gatiin x kiyya 40 40 plus 200 times gatii y kiyya immoo 0 dha 0 ta'a jechuudha. 440 jechuun 16,000 plus 200 times 0 jechuun 0 dha 16,000 ida'u 0 jechuun 16,000 jechuudha. Amma optimal solutionin keenya maal taare kan barbaadaa jiru minimization problemidha. Minimization problemii gaafa ta'u optimal solutionin keenya isa xiqqaasa fudhannaa jechuudha. Amma wanni nu hojjannee arganne irraa tokko 18,000 tokko ammootu 16,000 jechuudha. Saniifuu optimal solutionin keenya meeqa taare 16,000. Maaliif yoo jenne 18,000 caalaa 16,000tu xiqqaadha waan ta'eef. Maaliif wanni nu hojjetaa jirru minimizationii waan ta'eef. Osoo maximizationii ta'ee garuu optimal solutionin keenya 18,000 ta'a jechuudha. Garuu minimization waan ta'eef minimizationiif gatii xiqqaasa fudhan. Gatii xiqqaan keenya meeqa 16,000 kuni optimal solutionii jedhama. Pointiin B ammootu pointii B jechuun pointiin 40 jenneen tun ammootu our optimal pointii jedhamte jechuudha. Minimization problemiin kana fakkaata. Like godhaa, share godhaa, comment illee barreessaa. Subscribe illee gochuu hin dagatinaa. Akka barataa biraa bira gahuuf illee share illee godhaa, subscribe godhaa.